الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، درسين تنيتا إيكا قرآنا خيستي فرجا جرو سورة الطور جنجر إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون. اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. جلقورتي سوران توني سورة الطور جامتي يا ممتي. إسين مكة تبوهم تجا النبي خيرتي عليه الصلاة والسلام. أكا عبد الله بن عباس الرا أودي فمتي. جبير بن مطعم أكا جئتي نبي ربي تين دقيجي صلاة مغربا خيستي خصورة الطور قرأوا. نما توكو خكس سغلي نبي خينيات تولو نم توكو لهن أغرّي يجي. دوبا سوران توني gabaabina siitii wajjin waa hedduu wali qabattee jirti. Wasfii jannataa irraa ammallee akkasumatti uumaalee rabbii irraa waa hedduu wali qabatti. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. والطور وكتاب مسطور. والطور طور خخد يا ربي سبحانه وتعالى. طور جتون أكا ورقرتي مفسر توتا دبتنيتي قال ربي سبحانه وتعالى موسى إرد بسسني جان. قال ربي سبحانه وتعالى نبي موسى إرد بس جبل الطور جام جان. كاهو طور جتشمانو أفا ورا سريانية. سريانيان أفان ورا بني إسرائيل كنا أنا خيستي غارة يجودا جان. طيب طورين كلما جرى جاني طور سينا في طور زيتا جريان. طور زيتا توكمو تيني راتو الدو الرمرقا توكمو زيتونيتو الرمرقا جاني دبتن. وعلى كل وقارا نبي موسى ربي سبحانه وتعالى إرد بسته جبل والرمديان وجبل خان تهوس ولما قالت ربك سبحانه وتعالى قال طور جامون خخته بكمته تهاته. قال خان خختون قال ربين قال خان قدي سوراف تكريما في ربي سبحانه وتعالى إسان خخت تشريفها في يجون. أمو نتربي ملي وانت كان خخاتون نوفنجرو. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala waan fedheen kakata. Waxxuuri, gaara xuuriin kakadhe. Wa kitaabin masxuur, galmee barreeyfamaa taheen kakadhe. Wa kitaabin masxuur, galmee barreeyfamaa tahe. Galmeen kuni takkaahuu galmee guddaa lawxul mahfuuz keessa jiru jedhan, takkaahuu galmeen barreeyfamaa tahe kuni cufuma kitaabban samii irraa Rabbiin buuseeti jedhan. Rabbiin kitaaba hedduu samii irraa buuse. Takkaahuu inni kuni lawxii Muusaati jedhan, looxaa Muusaadha ka Rabbiin irra barreessee jechuu isaa kanneef. Alaa kullin, wa kitaabin masxuur, galmee barreeyfamaa ta'een kakadhe. Fi raqqin manshuur, gogaa banamaa ta'e keessatti. Duratti wanni gartee biyyi Arabaa tun, Rabbiin Qur'aana kana afaan Arabaatiin buusee, biyya Arabaa tana keessatti wanni namni irra barreessu, waraqaa nama namni irra barreessu tun hin jirtu. Muqawwaa namni irra barreessu, loohaaleen adda addaa tun hin jirtu. Halloo gogaa gaalaa, gogaa re'ee, gogaa loonii kana faa dabbaqanii irraa zuuganii, gogaa gama keessaatis irraa zuuganii, gama alaatiinihis rifeensaa fi waa hunda irraa rifanii, irraa fuudhanii, haphisanii, akka waraqaa godhanii adii tanarra barreessan. Raq jedhaniin isaa qallifama, raq jedhaniin. Tayyib, riq jechuun gabra, raq jechuun gogaa irraa zuugamee haphii tahee irra barreeffamu lawhaa jedhaniin. Takkaahuu isa kana maranii deemaniin, maraniiti walin maranii maranii akka ulee kana faa godhanii bobaa jala kaayatan, takkaa walit dachaasan. Hogguu irraa qara'uu fedhan addaan banan, yanshuruunahu, nashrii godhan, ni banan, addaan banan jechuudha. Tanaaf gaa Rabbiin keenya akkana jee: wa kitaabin masxuur, galmee barreeyfamaa taheen kakadhe. Fi raqqin manshuur, gogaa ballifamaa ta'e keessatti, kabarraa'e jechuudha. Gogaa ballifamaa ta'e keessatti, kabanama hogguu gatee addaan banan kabanamu san keessatti kabarreeyfameen kakadhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wal baytil ma'muur, mana jiraachifamaa taheen kakadhe. Suni samii torban keessa jirallee jedhanii, samii duniyaa tana keessa jirallee jedhanii. Baytil ma'muur kuni mana jiraachifamaa tahe jechuun ha malaayikaan taanni sujuuddii, taan rukuuca gootii, taan dhaabbattee Rabbi kadhatti, hogguma takka illee namni keessaa hin hafu jechuudha. Za'uma feete hundaa'u namuma keessa dhaabbatee Rabbi gabbaru garta. Takkaahuu wal baytil ma'muur jechuun mana jiraachifamaa taheen kakadhe, Ka'baadha baana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ka'baan kuni, Ka'baan tuni halkan dhayxuus namuma keessa salaatee Qur'aana qara'ee Rabbi zakkaru garta, takkaa namuma xawaafuun garte jechuudha. Halkanii fi guyyaa, gannaa fi bonaas, oowwaa fi qabbana keessattis Ka'baan tun oguma takkalleehuu ibaadaa Rabbiitiin jiraachifamtuudha jedhan. Alaa kulli, Rabbiin kalma fedhattu haa fadhu, jiraachifateheen kakadhe jedha Rabbiin. Wassaqfil marfuu', gombisa ol fuudhamaa taheen kakadhe. Samii tana Rabbiin ol fuudhe gaa, wajacalna samaa'a saqfan mahfuudaa, samii tana gombisa tiifamaa tahe goone je, ka shayxaanin dhaqqabne, balaan takkaleen kan dhaqqabne ol fageeysee Rabbiin gombisa kana godhe. Arshiillee ja'an warri culamaa'idhaa hoggaa mufassirtoota hoggaa fassaran jecha. Gombisa ol fuudhamaa taheen kakadhe. Wal bahril masjuuri, bahara qabsiifamaa taheen kakadhe. Bahara gurguddaa amma jiru kana Rabbiin guyyaa walii yaaseeti. Ibidda itti qabsiisa. Banziima jahannamiif ta'a. Walbahril masjuur, bahara qabsiifamaa taheen kakadhe, garba qabsiifamaa taheen kakadhe. Rabbiin gaa wa idhal bihaaru sujjirat, Rabbiin subhaana wa idhal bihaaru fujjirat. Dura Rabbiin wali yaaseeti, fujjirat wali baqaysee, wali yaasee, bahara Hindiitii fi bahara Awurooppaa kanaa fi bahara hundaa wali yaasee Rabbiin tokko godhee eegas ibdatti qabsiisa. Sujjirat ta'a jechi booda jechuudha. Inna cadaaba rabbika lawaaqic. Rabbiin kunoo kanarra kakate Rabbiin subhaana. Gaara Xuuriin kakadhe, galmee barreeffamaa taheen gogaa qallaa keessatti ka barreeffameen kakadhe, mana jiraachifamaa taheen kakadhe, gombisa fuudhamaa taheen kakadhe, bahara qabsiifamaa taheen kakadhe. Inna cadaaba rabbika lawaaqic. Wanni irratti Rabbiin kakate kana. Qixaani Rabbii keetii, inna cadaaba rabbika, qixaani Rabbii keetii, lawaaqicun argamaadha jedhe. Hafiinsirraa hin jiru, hin hafu. Warra qaalii Rabbii dide kanaaf argamaadha. Guyyaa kam? Maa lahu min daafic, deebisaan isarraa hin taane. Wanni gartee jahannama kana deebisa. Qixaaxa Rabbii kana wanni deebisaa takkalleen hin jirtu. Wanni if duubatti hambisaa takkalleen hin jirtu. Inni kun argamaadha. Yawma tamuuru samaa'u. Guyyaa kam? Guyyaa samiin sossootu. Mawraa, sossoohinsa. Takkaahuu yawma tamuuru, guyyaa naannoytu. As-samaa'u, samiin, mawraa, sossoohinsa takkaahuu nannaahinsa. Samiin tun naannoytee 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 sossootee sossootee achi booda gaa qiyaamaan tahuudhaaf roraatee babbaqayxee malaayikaan hundi keessaa gadi harcaatee gadi buuti jecha. Guyyaa sani cadaabni Rabbii kun argamaa tahaa jechuudha. Guyyaa qiyaamaa sun jecha. Watasiiru aljibaalu, guyyaa gaarri deemtu, sayraa, deeminsa. Gaara kana Rabbiin caccabsee dakkan dakkaa godhee hurreeysee biyyee godhee dirree wal qixxaattuu godha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Guyyaa samiin sossootee hurgufamtee takkaahuu sossootee nannaannoytee gaarrilleen deeminsa deddeemtee caccabtee hurrooytee dirree taatu sani adaabni Rabbii argama jechuudha. Rabbi irraa najaa nu haa baasu. Fawaylun, jahannamii jira, halaakaa jira, qixaaxaa jira. Yawmaidin, guyyaa gartee qiyaamaa sun, lilmukadhibiina, warra kalaama Rabbii kijibsiiseef, warra anbiyoota kiyya kijibsiiseef, warra gartee du'eetiin ka'aa kijibsiise, warra Khaaliqatti amanuu dideef qixaaxa laaleysaa jira je guyyaa sun. Alladhiina, warri gartee kijibsiisan sanuu isaanowwan, hum isaan, fi khawdin, badii keeysatti, yalcabuuna khaxabatan, badii keeysa khaxabatan. Khawdi jechuun waan maalaa yaani waan faayidaa hin qabne. Qur'aana kana arrabsan. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaamii ni arrabsan. Sihriin dhufte jaaniin, hogguu takka ati maraataadha jaan, waanuma hin jenne hin qaban jechuudha. Baaxila adda addaa keessa seenan, badii adda addaa keessa seenan, guyyaa boru kanaaf waa takka illee kan qophoofne jechuudha. Alladhiina, isaanowwan, hum isaan, fi khawdin yal'abuun, isaan gartee baaxil keessa sasseenanii khaxabatan ka Nabi Muhammad kijibsiisuun, hanjamaa itti godhuun, isa xiqqeessuudhaan ka gartee badii adda addaa keessa seenanii taphatan jecha. Yawma yuda'uuna, yawma yuda'uuna ilaa naari jahannama da'aa. Isaan ja Rabbiin isaan yawma yuda'uuna, guyyaa san kunoo isaan ni darbaman, ilaa naari jahannama, gama ibidda jahannam, da'aa, darbaminsa darbamanii je. Nama gartee jahannam arkee duubaan dheeysu, ka malaayikaan qabdee dhiibdee dhiibdee ibidda keessa dib gootu sani jechuudha. Waan humnaan dhiibanii geeysanii itti darban tanaan Arabni da'a jaan. Da'a, da'ahu, da'a'tuhu jaa Arabni jechuudha. Waan humnaan dhiibanii itti darban takka. Yawma yud'acuuna, guyyaa sun kunoo guyyaa isaan dhiibaman sani halaakaa tahe, ilaa naari jahannama, ibidda jahanna, ilaa naari jahannama, gama ibidda jahannam, dacaa ka dhiibamanii itti darbaman jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Haadihi naar isaanii ni ja'ama, yaa ormana jedhaniin, yaa warra Rabbi kijibsiise, haadihi naaru, kunoo ibiddi maseentan tun, allatii isii kuntum taatan, bihaa ibidda tana, tukadhibuuna ka kijibsiiftan, ka addunyaa irratti kijibsiiftanii, mataa haadhal wa'du in kuntum saadiqiina jettanii mee kijiba Rabbi irra keeysan. Sa'ala saa'ilun bi'adaabin waaqi' gartee اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء فاجان. Yoo diinummaan kunuu dhugaa ta'e ibidda samiin roobsaa faajaanii ibidda kadhachuu turan jechuudha, duniyaa irratti kijibsiisanii jecha. Duuba gaa kana Rabbiin haadihi naaru, kunoo ibiddi tun isaaniin ja'a, malaayikaa isaaniin ja'a, allatii kuntum bihaa tukadhibuuna, ta isii kijibsiiftan. Duuba malaayikaan ni jettiin, afa sixrun haadhaa, ibiddama seentanii laalaa isaa agartan kunoo sa falfalaa addunyaatti gaa falfala jettanii, Muhammad sihrii nu godhee jettanii, Muhammad sihrii nu godhee jettanii, arramee kunoo fala isinitti hee, haadaa sixrun mustamir jettan duniyaa keessatti. Arra hoo mee ibiddi kun amma sihriidha moo dhugaadha ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, takkaahuu gartee malaayikaa ja'an. Afa sixrun haadaa, sa kun falfalaa, am antum laa tubsiruun, moo isin ijaanuu hin agartansa? Mee argaa laalaa. Kuni gaa isaan xixuudhaafi isaan rifachiisanii abdii kutachiisuudhaaf gaa akkana jedhattii malaayikana jettii, malaayikaan hin agartanii jedhaniin, ibidda kana mee dhandhamaa jedhaniin jechuudha. Islawhaa, ibidda tana seena isaaniin je'ama. Fasbiruu, obsaa, aw laa tasbiruu, takkaahuu obsuu hin obsinaa, sawaa'un alaykum, isinirra waluma qixa. Obsitaniis obsuu baattaniis, dhugoomsitaniis dhugoomsuu baattaniis, ibidda kana kunoo seentanii laalaa isaaniin je'ama jechuudha. Mee ibidda irratti obsi namaan jechuun gartee waan danda'amu. Laakiin isaan xiqqeessuudhaaf gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akkana jedha. Waan Nabi Muhammad arrabsanii addunyaa tanatti nabiyyii keenya xiqqeessanii, Qur'aana kana kijibsiisanii nabiyyii keenyaan kun falfala jedhaniif Rabbiin akkana jedhaan. Islawhaa, seenaa isaaniin jedhama ibidda kana. Fasbiruu, obsaa, ciniinnadhaa qixaaxa kanarratti. Aw laa tasbiruu, takkaa'uu nillee hin obsinaa. Sawaa'un alaykum, isinirra waluma qixa. Wanni addunyaa irratti badii dalaydaniif obsitaniis obsuu baattaniis akka feetan jechuu dubbiin keessi. Waan feetan godha, akka feetan taha jechu. Innamaa tujzawna, barka galata galfamtan, maa kuntum ta'maluuna, waan addunyaarra ka dalaydan taatanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan kijibsiiftaniif, badii adda addaa dalaydaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kana galata isinii galche. Eega warra ibiddaa dubbatee gaa Rabbiin keenya subhaana warra gartee jannata keessa qanani'u Rabbiin nu ibse jechuudha itti aansee. Innal muttaqiina, warri Khaaliqa sodaate, warri ibaadaa Rabbii irra jajjabaate, warri badii irraa if eege, fi jannaatin, jannata Rabbii keessa tahoodha. Wa na'iim, qananii adda addaa keessa tahoodha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Faakihiina, gammadoo haala ta'aniin, bimaa aataahum rabbuhum, waan Rabbiin isaanii isaanii kannetti gammadoo haala ta'aniin, wa waqaahum, ammallee Rabbiin isaanii waan isaan tiiseef, rabbuhum, Rabbiin isaanii, cadaaba aljahiim, qixaaxa jahannam dura ka Rabbiin isaan baasee jannata kana isaanii kanne kanatti qanani'oodha aja Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Kuluu washrabuu, isaaniinis ni ja'ama kuno, kuluu nyaadhaa, washrabuu dhugaa, hanii'an, gammadoo haala taataniin, gammadoo haala taataniin nyaadhaa. Bimaa kuntum ta'amaluuna, waan addunyaatti dalaydan jechuudha. Cinqii takka kan qabne, aara takka kan qabne, sheenaa takka kan qabne, wanni nyaattan tun ta isin hin fiine, ta isin hin huune, nyaadhaa, dhugaa, gammadaa, qanani'aa ja'an Rabbiin subhaana. Bimaa kuntum ta'amaluuna, waan duniyatti dalaydaniif. Duniyatti gaafa duniyaa irra jiran balaa meeqarratti obsanii, hiyyummaa meeqarratti obsanii, qabbana meeqarratti obsanii, diin Rabbi kanaa jecha cinqamanii, arrabsamanii, miidhamanii, tumaman, diin kanarraa garan galle jechuudha. Garaa isaaniitii jedhanii diin kanan gurgurre jechuudha. Diin kanarraa garan galle, shayxaanatti harkan kannanne, duniyaa jala hin banne. Kanaa jecha gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan addunyaa dalaydanii carraaqqattaniif haala gammadoo taataniin nyaadhaa isaaniin ja'ama jechuudha. Muttaki'iina, isaan kun ammallee isaan kun ciqilfatoodha. Alaa sururin, siree irratti, alaa sururin, siree takkaahuu soofaalee, masfuufatin, tarreeffamtuu taate irratti jecha. Tarreeffamtuu taate irratti isaan kun ciqilfatoodha ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala dandayaadha, beekaadha. Jannata kana keessa waan adda addaa qopheessa. Waan ilmi namaa kun itti gammadu. Namni addunyaa tanarra rakkatee cinqate guyyaa sun akka itti gammadu, cinqii duniyaa tanaa akka irraanfatu haa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Muttaki'iina, irkatoo haala ta'aniin takkaahuu ciqilfatoo haala ta'aniin, alaa sururin, sireewwan irratti, sireewwan, siree hedduu jira gaa'ee hedduu tarreessanii jechuudha. Masfuufatin, tatarreeffamtuu taate, labbaa galfamtee akkanatti wal cinaa takkaahuu wal gubbaas akkuma isaan fedhanitti jecha. Wazawwajnaahum, ammallee isaan fuusifne jaa Rabbiin, bixuurin ciin, dubartoota xuural ciiniitiin, dubartoota ijji isiidhaa akkaan bareeddu, qaamni isiidhaa akkaan bareeddu, tan gartee haalaa amallisii akkaan gaariidha san isaan fuusifne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Walladhiina aamanuu, warri ammoo Rabbi dhugoomsan, qaalii isaa godhan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wattaba'atuhum, ka isaan jala deemte, dhurriyyatuhum, ilmaan isaanii, bi'iimaani, Rabbi dhugoomsuudhaan, alhaqnaa bihim, isaanitti dhaqqabsiifna jaa Rabbiin. Dhurriyyatahum, ilmaan isaanii kana isaanii dhaqqabsiifna jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin akkuma ummanni gartee muumintawwanii hoggaa addunyaa tanarratti ilmaan horanii deeman, ilmaan isaanii kun diin Rabbii qabatanii, diin kanarra guddatanii addunyaa tanarraa hoggaa deeman jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, akhirat sawaaba isaan hundaa'u guuteetiif hin kennaaf jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Takkaahuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ijoolleen addunyaa tanarratti haala xixiqqoo tahaniin dhuman, rakkatanii addunyaa tanarratti jechaadha. Duuba guyyaa boru abbootiileen isaanii warri dhugumaan Rabbitti amanee Rabbi dhugoomse guyyaa boru achitti Rabbiin walitti isaan wal qaba jechuudha. Haala isaan muumina tahaniin achitti isaan wali qabee ilmaan isaanii warra addunyaa tanarratti isaan duuba hafe hundaahu Rabbiin wali qabee isaan kana duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka wajji gammadan, akka wajjiin taa'an, waliin booharan Rabbiin godha jechuudha subhaanahu wa ta'aala. Haadha meeqaatu addunyaa tanarratti ijoollee xixiqqoo amata 5, ijoollee harma luydu ta amata 10, ijoolluma xixiqqoo tana taawaa makiinaan dhooytee ajjeeftu, tawaa fayyaa dhabdee dhumtu, tanuma rakkoo adda addaatiin dhumtu, ta haati irratti onneen cittee, haati iyyansaan dachii garagalchitee eessumattiin harkayattee addunyaatti addaan bahan, ilmaan meeqa dhabde haati, faca'anii takkaa dhumanii. Duuba haala gartee warri isaanii kunis duraan diin qabaniin Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala achitti walitti isaan qabee isaan gammachiisa jechuudha. Rabbiin keenya akkasumatti gaa ammallee yoo ilmaan haadha abbaa booda aananii khayrii dalaganii, qaraatii Rabbii tana qara'anii, diin Rabbii kana, ilmii Rabbii tana baranii facaasanii, addunyaa tana keessatti illee kannatanii khayrii guddoo carraaqqatan. Guyyaa baruu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayrii ilmaan dalagan tana fuudhee Rabbiin ilmaanii fi isaaniifis walumaanuu Rabbiin jannata keessatti sadarkaa haadha abbaa ol fuudha Rabbiin jechuudha. Isaan hundaa'uu Rabbiin qananiisee jechuudha. Waan ilmaan addunyaa tanarra gaarii adda addaa dalaganiif, Qur'aana hafadanii, Qur'aana Rabbii kana hafadanii, ilmi Rabbii kana dalaganii, Rabbiin darajaa isaanii ol fuudhe. Yarfa'illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat yaa Rabbiin subhaana. Duuba warra Rabbiin darajaa isaanii addunyaa irratti kana ol fuudhe kana guyyaa boru abbootileen isaanii haalaan gammaddi. Rabbiin duba isaan ol fuudha. Sababa ilmaan addunyaa tanarra qaceelanii, addunyaa tanarratti iimaana Rabbii qabatanii akkaan jabaataniif jechaa jechuudha. Waa hedduu fassarama jechuudha. والذين آمنوا والرب آمنه واتبعتهم خيسان جل ديمت دوبا ذريتهم ilmaan isaanii بإيمان ربي dhugoomsuudhaan diinuma kana qabatanii ka jala deeman, karaa haadha abbaa isaanii jala deeman, ألحقنا بهم isaanii dhaqqabsiifna jaa Rabbiin abbootiilee isaaniitti, ذريتهم ilmaan isaanii kana achi Rabbiin bor walif fida jechuudha. وما ألتناهم isaanirraa waan irrifnu ja Rabbiin من عملهم dalagaa isaanirraa من شيء waa takkalee irraan irrifnu huja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. كل امرئ cuftummaan lubbuutu بما كسب waan dalagetti رهين رهين qabamaadha aja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni hundinuu waanuma dalagetti gaafatama. Khayri yoo dalagees khayruma san galata galfama, yoo badii dalagees baduma sanitti abbuma dalagee qabama malee kaan ittiin qabamu jechuudha. Amma as keessatti yoo haadha abbaan ilmaan kana khayritti abjajanii addunyaa tanarraa boqotanii deeman, haadha abbaan ilmaan kun warri yoo qaceelaniis haadha abbootiileen sawaaba guddaa qaban akhiratti. Yoo ilmaan kun jallatanoo eegasii badiin ilmaanuma tana qabdi malee haadha abbaa dura dabre hin qabdu jechuudha. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Badiin nama tokko nama tokko hin qabattu. Namni hundinuu waanuma gartee dalagee itti gaafatamaa jechuudha. كل امرئ بما كسب رهين. Akkana yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa aayinni tun caammigaa, namni gariin inni kun kuffara fakkaasidha jaanii, inni kun caammiidha. Cuftummaan lubbuutu wahumma dalaydetti gaafatamti, sanuma qabamti jechuudha. Ta muslimaa taate, ta kaafiraa taate, ta ofii haa taatu, namni hundinuu jechuudha. وأمددناهم jaa Rabbiin isaaniif kannine jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وأمددناهم isaaniif idaane بفاكهة kuduraalee fi muduraalee adda addaa tana, qananii isaan jiran isaan keessa jiran tana gubbaani kuduraa fi muduraalee adda addaa tana, ta gos bifti adda addaa, ta mi'aansii adda addaa tana isaaniif idaana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وأمددناهم isaaniif idaane بفاكهة ashiitawwan adda addaa tana ولحم foon مما يشتهون waan isaan fedhanirraa, kafoon lukkuu fadhu, kafoon gaalaa fadhu, kafoon loonii fadhu, kafoon hoolaadhaa fadhu, kafoon shimbirroo fadhu, waanuma ati feete Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa sana achitti sii kannee si qananiisaa jechuudha. Si badhaasa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Warra Rabbiin gartee badhaasee achi keessa qananiisurraa Rabbi nu haa taasisu. يتنازعون فيها akkana jaa rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'aalaa. يتنازعون waliif kannan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa فيها achi keessatti كأسا geeba takkaahuu kaasa guutamaa ta'e farshoorraa dhufanii harkarra kaayan. Kun kaaniif harkarra kaaya, kaan kaaniif harkarra kaaya, gammachuu keessa walii kannan jechuudha. Akkasumatti gartee ijoolleen tun dhuftee isaanirra deddeemtee isaanii kanniti jechuudha. لا لغو فيها ka isii keessatti gartee badiin takkallee hin jirre jechuudha. Wanni nama macheessaa, wanni fayyaa nama dhoorgaa, wanni mataa nama dhukkubsaa takkallee kan keessa hin jirre jechuudha. Teessuma san keessatti takkaahuu iyyansaa fi lallabbiin takkalleen jannata keessa kan jirre haa. Calii malee laal, gammachuu malee. ولا تأثيم ammallee diliin takkalleen hin jirtu jechuudha. Badiin takkalleen ni yakkama wahin balleeysee mootichaa dhufee na qaba. Waraana dhufee na qaba, najjeesanii, mataan irraa muranii, balaan takkaleen hin jirtu jechuudha. Wanni nama cinqaa fi wanni nama gartee balleeysa, wanni addunyaa tarafaa irratti gartee addunyaa tarafaa nama rakkisaa sun achi keessa waan takkallee hin jirtu. Ujaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yatanaazacuuna, takkaahuu ni kannaman, fiihaa, jannata san keessa. Warri jannata keessa seene kun, warri muttaqiinaa kun, ni kannaman ka'san, burcuqqoo gugguutamtuu taate, farshoorraa, aananirraa, deemarraa, bishaanirraa, wahuma isaan fedhan. Laa lagwun fiihaa, laa lagwun, iyyansin jiru, fiihaa, jannata kana keessa gootii hin jirtu, lallabbiin hin jirtu, walaa ta'thiimun, badiin takkailleen hin jirtu. Wujaa rabbal aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala, baaxiilli tokkolleen hin jiru jechuudha. Wanni nama cinqaa takkailleen hin jirtu jechuudha. Rabbiin gartee warra jannata kana dhaalu Rabbi nu haa taasisu, ambiyootanii wajjin, rasultootaa wajjin, shuhadaawotaa wajjin. Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra achi keessa qanani'uu irraa Rabbi nu haa taasisu. Darsiin teenya tarraa asirra dhaabbatti. Haadaa wa sallallahu wa sallama wa baarak على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.